Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Amiin. Jaalatamtoota maatiiwwan Kiristoos, hordoftoota tiktookii koo, maqaan Waaqayyootiin nagaan isin gaafadha. Akkam jirtu? Akkam ooltanii? Akkamii yeroo kana geessanii? Anis nagaa koodha, galata Waaqayyoo. Torbee dhukkubbii guyyaa sadaffaa yookaan guyyaa roobii. Egaa akka seeraa yookaan immoo mana kiristaanaatitti jechuudha. Torbee kana keessatti torbee dhukkubbii akkuma ta'e, akkasuma immoo hundumti isaa guyyoota hojiiwwan garaagaraa itti raawwataman jechuudha. Gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos irratti wantoota yookaan irratti raawwatamanii fi gooftaan keenya ofiis raawwatillee torbee kana keessatti hundumtuu guyyaa mataa mataa isaatiin kan qabudha. Isa keessaa guyyaa roobii kanatti jechuudha. Guyyaa itti fariisonnii fi barsiisonni seeraa akka inni fannifamuudhaaf guyyaa murtoo irratti murteessan ture jechuudha. Kanaaf guyyaa murtii jedhameet waamama jechuudha. Guyyaa sadaffaan kuni isuma keessaa jechuudha. Sababoota garaagaraatiin, hinaaffa garaagaraatiin gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ajjeesuudhaaf, fannisuudhaaf guyyaa itti murtoo itti dabarsan turan jechuudha. Yihuudoonni keessumaa Saduuqonni jechuudha. Guyyaa kana ragaa garaagaraa, ragaa sobaa funaanuudhaan mana hangafa luboota kan ta'e mana Qayyaaffaatti walitti qabamuudhaan, keessumaa abboonni mana kiristaanaa jechuudha, namoota 72 kan ta'antu walitti qabamanii gooftaa keenya irratti murtoo garaagaraa yookaan isa fannisuudhaaf kan irratti murteessan jedha. Akkasuma isa kana immoo wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 3 hanga 6, akkasuma wangeela Maariqos boqonnaa 14 lakkoofsa 1 hanga 2, wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 1 hanga lakkoofsa 6tti kan dubbatudha jechuudha. Guyyaan kun guyyaa murtoo jedhamee beekama. Akkasumallee immoo karaa biraa guyyaan kuni guyyaa dubartiin tokko, dubartii eejjituun tokko mana bakka nama Simoon jedhamutti, bakka duuka buutonni gooftaa fi gooftaan walitti qabamanii jiranitti mana isaatitti dhuftee shittoo baay'ee gatiin isaa mi'aawaa ta'e tokko shurrubbaa isheetitti qabattee dhuftee gooftaa irra miila isaati irratti kuftee shittoo sana guyyaa itti dibde jechuudha. Akkasuma guyyaa Yihuudaan immoo guyyaa kana dabarsee akka kennuudhaaf guyyaa itti lubootaa fi farsisootaan guyyaa itti walii galeedha jechuudha. Kanaaf guyyaa dubartittiin kun dhuftee Maariyaam Magdalaawit kan jedhamtu, isheen dhuftee shittoo kanaan miila gooftaati irratti naqxee, akkasuma immoo deebitee isa kanaan boossee kadhattee miila isheetiin, shurrubbaa isheetiin immoo miila isaa kan qoorsite yoo ta'u, garuu duuka buutonni kan gunguman jechuudha. Keessumaa gatiin isaa baay'ee qaalawaadha waan ta'eef shittoo gatiin isaa 300 jedhamu jechuudha. Maallaqa yeroo sanaatiin gooftaa kan dibdedha jechuudha. Garaagarummaan Yihuudaa fi ishee gidduu jiru, inni meetii birrii 30 jedhee kan gooftaa gurgure yoo ta'u, isheen garuu isa jaalala isaaf qabduuf yookaan immoo waaqayyoof qabdu waan hubatteef, waan isheedhaaf galeef meetii 300 shittoo dibamuun huma tokkoyyuu hin mararsiifanne jechuudha. Kanaaf garaagarummaan gidduu jireenya namaa gidduu kan jiru, waaqayyoof jedhanii waa'ee ofii tokko yookaan immoo waan tokko qabeenya mararsiifachuu dhiisuu fi qabeenyaaf jedhanii waaqayyoon ganuun hammam garaagarummaa akka qabuu fi jireenya namaati irratti garaagarummaa akka fidu kan hubannudha jechuudha. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Guyyaan kun guyyaa murtoo jedhamee beekama jechuudha. Guyyaa sagadaa, guyyaa soomaa gaarii isiniif haa ta'u hundumti keessanuu.